من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. سورة مؤمنون آية ددمي شدفة guyyaa 29ffaa, guyyaa 29ffaa, jiinii tokkoffaa, bara 1444ffaa hijiraa irraa, Keeniyaa Naayiroobii, magaalaa gudditti Keeniyaa Naayiroobii, masgiida Oromoo karaa lamaarraa naaf darsii deemtu naam. ولقد أرسلنا نوحا. ولقد dhugumatti أرسلنا ni ergine je نوحا nuuhiin ergine je Rabbiin سبحانه وتعالى nuuhi ergine. ولقد أرسلنا ni ergine نوحا nuuhi ergine je Rabbiin. إلى قومه. إلى قومه gara orma isaa ergine. أول الرسل dura ergaa dura dinniina nabiyyanaa Nuuhi عليه السلام نعم. فقال. فقال ni jedhe, فقال ni jedhe. يا قوم اعبدوا الله. يا قوم yaa gosa tiyya اعبدوا الله rabbi gabbaraa jedhe. ما لكم من إله. ما لكم isiniif hin taane من إله gabbaramaarra ما لكم isiniif hin taane jedhe. غيره. Allaha malee gabbaramaan haqaa ka dhugaa isiniif hin taane, gabbaramaan kuuwwan ka kijibaati, gabbaramaan haqaa isiniif hin taane غيره isa malee, Allaha malee. أفلا تتقون؟ أفلا تتقون asa Rabbin sodaattanii jechuun Rabbi sodaadha. أفلا تتقون asa Rabbin sodaattanii jechuun Rabbiin sodaadha jedhe. فقال. فقال ni jedhe. الملأ. الملأ gugurdaan ni jedhe damiinnan. الذين كفروا. Isaanowwan qananii الملأ gugurdaa, gugurdaan yoo jallate isin deebu, gariin ammoo takke takke gugurdaa irraa kaamana naam, gugurdaan ni jedhee الذين كفروا warra kafare irraa. من قومه. من قومه orma isaa irraa ni jedhee je gugurdaa warri kafare. ما هذا. ما هذا kun waa hin taane je. إلا بشر مثلكم. Nuuhin kun waa hin taane إلا بشر nama malee مثلكم fakkaatama akka keessaniitii je, silaa maleekaa fedhanii, maleekaa fedhan, nama akka keessanii malee waa hin taane jedhanii. يريد. Ammoo ni fedhaa jedhanii waliin jedhanii beeku ni fedhaa. أن يتفضل عليكم. Isin irra ol guddatuu fedhaa jedhe, isaan gugurdoomi waan kana nurratti saahibee nu jalaa fudhatu, isaan gugurdootu yaa beek, isin irra ol ta'uu fedhaa, isin irra ol ta'uu fedhaa, guddatuu fedhaa, isin irra caaluu fedhaa jedhanii. Guddinna kana waan Abdallah ibnu Ubay ibnu Salil wannin munaafiqummaa irra hafeef isaa taajetti godhuuf tanii rasuulli dhufee ta isaa sun jalaa batte santu hudhee aangoo dhabe saniif munaafiqummaa keessatti naam. ولو شاء الله. ولو شاء الله osoo Allahan fedhe jedhan. لأنزل. Ila لأنزل silaani buusaa yoo nuyi amananni damiinummaa isaaniitiif badaa jalaa beettanii. لأنزل ملائكة. لأنزل silaani buusaa ملائكة maleekaa ergaa jedhan, sila maleekaa yoo dhufte yoo nyaatinaa jette, dhaabbadhaa jette, suyyuuda irraan jedhaa jette, namuma akka ofiitti walitti godhuu malee yoo maleekaa itti ergan silaa dhumatti dubbiin, maleekaa ergaa jedha osoo fedhe Rabbiin. ما سمعنا. Nu waa hin dhageenne jettun, baasuman nu galee waa hin dhageenne. بهذا. Dubbii tana waa hin dhageenne, Rabbii tokko jagabbaraa tana waan akkanaa kana jecha kana waa hin dhageenne jedhan. في آبائنا الأولين. Abbootii teenya ta duraa irraa hin dhageenne. Waa'ee namni waa'ee aadaa abbootii qabatu kufrummaa beeka. Aadaan teenya akkasii miti, warra aadaa guddisee amma uduu. Kitaabni aadaa wayii aadaa wayiin eebbifamti jedhanii addunyaan tun wali garagalti islaamaa kiristaana maali. Ta Rabbi ammoo hiyyee itti ilaala. Abbootii keenya irratti hin argine waan akkanaa ta warra dura dura warroota duraa naam. In huwa illaa rajulun bih. In huwa maa huwa inni waan ta'an illaa rajulun gurbaa malee bihi isatti. In huwa maa huwa inni waan taane. Jinnatun. Maraatuma itti jiraa jeen. Gurbaa kana maraatummaa itti jira malee waan biraan taane. Gurbaa maraata malee utuu fayyaa qabaatee akka ta'a toohida yoo takka fidde namni bee fayya siin hin jedhu. Shari'ama takkaa yoo qabattee sirraa baqata. Gurbaa kana maraatu itti jiraa jedhan. Ati yoo shari'aa hunda qabatte nama waliin jiraatuunu ni xiqqaata. Fatarabbasuu bihi. Fatarabbasuu bihi gurbaa kana eegaa jedhan. Nuuhii kanatti eegaa. Gaafa sheeka addunyaan marti si jaalattee si jala akkana ta'etti bee isaan waliin laaftee bee waa dalagaa ta'e jechuudha. Ati shari'aa qabattee jennaan shari'aa ta'an deemnaan kama sirraa goggoga namni. Naa. Hattaa hiin. Hamma yeroo xiqqoo ammaa duuti isa qabdi. Hamma yeroo sobee takka itti eegaa jedhan. Namni karaa aadaa keenya irraa adda gore Amma aawoon teenna, aadaan teenna isin haguma xiqqoo itti eega ammaa du'aa inni nu. Fuquraan yeroo toohidummaa tana namni gaffide ammaa aadaa teenna dhiise ammaa du'aa faja'aan turre. Qaala. Qaala ni jedhe. Rabbi nsurnii. Maal jedhe inni Rabbi nsurni yaa Rabbi naa tumsi jedhe. Tumsa garami barbaadarre? Bimaa kadhabuun. Bisababi kadhabu sababa isaan na kijibsiisaniif kijibsiisanii beeki. Nu'uu nama haganaatiin qaran kun gammachuu beeka. Am nabiyyoo asiin duraa namni tokkochi ka bira hin jirre jira, ka tokkochi bira jiru jira, ka lama bira jiru jira, ka kophaa ofii dhaabatu jira. Yaa Rabbi naa tumsi jedhe amma nabiyya naannoo. Rabbi itti kadhate. فأوحى إليه. فأوحى إليه gara nabiyyanaa Nuuhi beeksisa godhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. فأوحينا إليه. فأوحينا beeksisa goone jaa Rabbiin. Qubeen takka qaraatii irra adda gorraan maan anillee garasuma goraa beeka. أن اصنع الفلك. Anisna'i dalagi jechuun fulka doonii markaba doonii dalagi jechuun beeksisatti goone. Jalqaba waan ajaa'iba zaban as dhiyoo miti ilaali. Doonii amma ummanni keenya yaabbatee bahara dhumaaru kan zabana nuuhii dalage jechuudha. Anaasi eenyu warri garaajii ajaa'ibaati. Noohii beeksisatti goone maal jechuun doonii dalagi jechuun. Bi'a'yuninaa. Tika keennaan. Rabbi itti saaraa mire. Rabbitu arga tika keennaan argaa teennaan jechuun tika keennaan. Ija waatissa mugurru. Gurri hoo maal dalaga? Dhagaa. Haaya. Wahyinaa. Beeksisa keennaan akkaataa itti dalagullee nu godheef. Beeksisa keennaani. Fa'idhaa jaa'a. Fa'idhaa jaa'a yeroo dhufe jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yeroo dhufe. Amrunaa. Amrunaa. Amriin teenna jechuun isaan halaakuun. Halaakni keenna ajajni keenna amriin keenna yoo dhufe samiinillee maal jedhe. Yoo amriin keenna dhufe halaakni nuti isaa halaaknu amriin keenna yoo dhufe. Faaratan nuuru. Yeroo qibaamni burqe qibaabuma tanatu goggojduun tun ta ibiddarra kaa'anii midhaan buddeen itti tolchanii wafaarattan nuuru yeroo qibaamni eeleen burqite eelima tanatu bishaan yaase qibaabuma kana bishaan yaase waan ajaa'ibaa. Fasluk fiihaa. Fasluk seen jedhe fiiha fasluk fiiha keessa seen fasluk. Seensisi. Min kulli zawjayn ithnayni. Seensisii jedhe maa seensisa? Cufuma gosa lamaa jechuun kormaaf dhalaa. Akkasi wal horaa beeka. Seensisii jedhe. Cimdi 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 kormaaf dhalaa wama hundarraa kormaaf dhalaa seensis jedheen. Wa ahlaka. Warra keellee gosa lama. Gosti lamaan sun maali? Dhalaaf kormama jechuudha. Wa ahlaka. Warra keellee seensisi. Illaa man sabaqa. Illaa man sabaqa, nama irratti darbe malee. Eenyu feennu jaartii isaatiif ilmi isaa maal ta'e? Kan'aan ka jedhamu ni dide. Abbo, ummata achi goraa jedheen, gaara ol ba'a, gaarri na tissa okkana ta'a jedheen. Warra irratti darbe malee. Alayhi. Alayhi, isa irratti. Alqawlu. Alqawlu, qawli halaakamaa. Yaa bunayya jedhe, yaa Rabbi jedhe. Rabbi yaamee maal jedheeni? Inna ibni min ahli jennaani, laysa min ahlika jedheen, innahu amalun ghayru saalih. Jaartii isaallee hoo uduma isa waliin teettu. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Usuma isaan lamaan jala jirtu kaa'inte beeka. Alqawlu minhum. Alqawlu, jechi, minhum, isaan irraa. Alqawlu, jechi kan irra darbu, jechi azaabaa, minhum, isaan irraa. Dhiis jedhe warra san. Walaa tukaaxibnii. Nan dubbisin jedhe waan san keessatti. Maal yaa Rabbii kiyya, warra kiyya jedhame way beekaaree tabaaxinaa. Isaan itti ashira daladde, jaartiin isaallee isuma bira isuma jala teette. Akka hawaasni naannawaa waan hamtuu dalagu kan itti mijjeessitu isi. Fillaziina zalamuu. Isaan waan lubbuu isaanii miidhani kaafirran warra kafaree. Nan dubbisin warra kiyya, warra kan keellee seensi hin jenne. Waan hin beekne warra kee nan dubbisinii jedheen. Warra akkanaati warra kiyyaa nutu beekaa, warra kiyya jettee nan dubbisini. Innahum mughraquun. Innahum, isaan, mughraquuna, halaakam kombolfamoodha jedheen. Isaan sun kombolfamoodha, isaan sun halaakamoodha, warra san keessan nan dubbisinii. Naam. فإذ استويت. Yaa Nuuhoo, fa'izistaweeta jechuun yoo ol taate, yoo waa yaabbatan doonii irra oltanii warri bahara kortan, yoo ol taate jedhee. أنت. Ati. ومن معك. Atiif warri si wali, wanti warri si wali, wanni lubbu qabeeyyii hundi kormaaf dhalaan zabana isaa hafe, haga allaatti, haga shimbirrootaan baatu, haga waa hundaan baatu. Naam. على الفلك. Alal fulki, doonii irratti, markaba irra yoo ol taate. فقل الحمد لله. Faqul jedha, alhamdulillaahi, cuftummaan faaruutu Allaha faqa godhamaadha jedhi. الذي. Alladii, inni sunu. نجانا. Najjaanaa, ka nagaa nu baase. من القوم الظالمين. Min alqawmi zaalimiina, warra kaafirtootaa irraa ka nagaa nu baase. Alhamdulillahi alladii najjaana, Rabbiin ka nagaa nu baase warra kaafirtootaa irraa, warra kaafirtootaa halaakee. وقل ربي. Waqul jedhi yaa nabiyyana Nuuho, waqul rabbi, yaa Rabbii kiyya jedhi. وقل ربي. Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi jedhiin. أنزلني. Na qubsiisi. Laal, bakka takka hoo qubatte Rabbiin na qubsiisi. Asumaa biyya biraa dhaqa jettee, biyyi Awurooppii kun, Ameerikaan kun biyya itti taajiran jetteen dhaqini mataa akkasii wereerre. Yaa Rabbi na qubsiisi jette xayyaara irraa yoo gadi buutelle. منزلا. Qubsuma. مباركا. Barakaa ta qabdu ati buro qubsumni barakaa hin qabne yoo taate faayidaa isin qabdu. Warri ala ba'e irra hedduu barakaa dhabeeti rahiimaayyuu bilbila isin jala simuu, bilbila isin jala hin kaasuumi. Qubsuma barakaa qabdu yoo qubatte hoo Naayiroobiittuu nama fayyadda jechuudha. Qubsuma barakaa qabdu na qubsiisi. وأنت. Wa'anta, ati. خير المنذرين. Munziliina. خير المنزلين. Irra caalaa warra nama qubsiisuuti. Eenyu nama qubsiisa? Rabbi. Ati Rabbiin akkasi kadhu. Rabbi sii laaffisaa hulima feetetti. Yoo bakka san dhaqee sammuun tantee bakka san hidhatte, miskiinummaa tanaa oliitti si qubata, si qunnama jechuudha. Naam. إن في ذلك. Inna fi zaalika, akkasitti kaafirran halaakee isaan nagaa baasuu san keessatti. لآيات. Mallattoolee tokkochummaa Rabbiitti nama qajeelchitu keessa jira. Eeleen burqitee, qibaamni burqee, ummanni halaakamee isaan nagaa baasuu san keessa. Naam. وإن كنا لمبتلين. Wa'in shaaniin kunnaa ni taane, lamubtaliina, nuti warra qormaatoo taanee jira Rabbiin. Wa'in shaanii kunnaa ni taane qormaatoo taane. Rabbiin waa si kennellee si qormaata. Si dhooggatee illee si qormaata. Hundinuu qormaataa beeki. Naam. ثم أنشأنا. Eeganaa ni argamsiifne yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Thumma eeganaa, eega ummata san fidne, eeganaa booda uumne, ni argamsiin uumne jaa Rabbiin, ni argamsiifne. War jaarraa hagamtu argame achii as. من بعدهم. Eega isaaniiti. قرنا آخرين. Qarnan jechuun jaarroowwan biraa, warra jaarraa biraa, zabana biraa, ummata biraa argamsiifne yaa Rabbiin. Ummata xiqqatu argame achii as. Naam. فأرسلنا فيهم. فأرسلنا ni erginee, فيهم warra jaarrolee san keessa ni erginee je. Jaarrota hedduu argamsiifne san keessa ni erginee jedhe ammallee isaan keessatti. رسولا منهم. Rasuulaan ergaa منهم isaan irraa ta'e, ergaa isaan irraa ta'e itti ergine. Ergaan namuma keessaa baha jechuudha. Naam. أن اعبدوا الله. Maal jechuuti? أن اعبدوا الله, Allaha kana gabbaraa jechuun itti ergine, isaan keessatti ergine. أن اعبدوا الله. أن اعبدوا الله, rabbiga Allaha gabbaraa jechuun isaan keessatti ergine. ما لكم من إله. ما لكم isin isaan ما لكم isinii hin taane jechuudhaan itti ergine, من إله gabbaramaan biraa haqaan. غيره. Allaha malee. Nabi Nuh illee maali akkasuma jedhe, isa malee haqaan gabbaramaan hin jiru, isa malee. Naam. أفلا تتقون؟ Sa Rabbiin sodaattanii jechuun, Rabbi sodaadha, Rabbiin sodaadha jechuun itti ergine. Akkas jette ergoolee hundinuu. وقال. وقال ni jedhe. الملأ. Kan nabi Nuh illee warra kamtu jedhe? الملأ gugurdaan isaanii jedhe. من قومه. Orma isaa irraa, orma nabiyyi irraa namni gugurda tasa taajirrinii fi gugurdaan damiinnan kun amanuun isaanii takka takke malee hin heddummaatu. الذين كفروا. الذين كفروا warroota kafarirra gugurdaan amanellee ni jira. وكذبوا. وكذبوا ka kijibsiisan. بلقاء الآخرة. Qunnamtii Allahan hin jiru, aakiraa qunnamuun hin jiru, Rabb duunee aakiraan hin jirtu, qunnamtii aakiraa san hin jirtu warri kijibsiisu, aakiraan tun booddeen qiyaamaan. Naam. وأترفناهم. Naam, isaan qananiifnee jedhe. في الحياة الدنيا. Jiruu duniyaa tana keessatti. ما هذا إلا بشر. ما هذا inni kun waa hin taane, إلا بشر. Waluma fakkaate dubbii ilaala. ما هذا inni kun waa hin taane yaa nabiyyi sani, nama malee. مثلكم. Fakkaata makka keessaniitiin jedhanii. يأكل. Ni nyaata. مما تأكلون. مما تأكلون wama isin nyaattan nyaataami, wama isin nyaattan nyaataa. مما تأكلون منه. مما تأكلون waa isin nyaattan irraa, منه waan isa irraa jechuudha, wama isin nyaattan irraa nyaataa jedhan. ويشرب. Ni dhuga. مما تشربون. مما تشربون wama isin dhugdan, wama isin dhugdan dhugaami. Akkamin namni akkanaa ergamaa ta'a? ولئن أطعتم. Yoo isin isa kana qaalii gootan jedhanii. ولئن أطعتم بشرا. Nama yoo tole jettan, بشرا nama yoo tole jettan, yoo tole jettan nama. مثلكم. Fakkaataa akka keessanii, nama akka keessanii. إنكم. إنكم isin jedha, nama gurguddaa jedhaa beeku damiinnantu jedha. إذا لخاسرون. Warra hooggaye jedhaniin, warra kasaare yoo isaan dhagaan. Hayyee, isaan maali, maleekaa? Osoo warra aqilii qabu taate, isinoo maali ka isin dhageenyu du jedhaniini. Naam. أيعدكم. Sa isin gorsaa baallama isin godha a'idukum isin gorsaa. أنكم Isini. إذا متم. Ee a'idukum baallama isin godhee isin gorsee yoo duutan isiniin jedha. Yoo duutani izaa mittum. وكنتم. Yoo taatan. ترابا. Biyyee. وعظاما. Lafee. Namni du'ee biyyee ta'ee foon irraa dhumee biyyee ta'ee lafee hurrooftimi. أنكم مخرجون. Isin ni kaafamtan isiniin jedha kun dubbii heehaata fagaata. Akkami namni gaaf du'ee biyyee ta'ee lafee ta'e kana isin gorsaa jedhaniin. Fakkeessaniif. هيهات. Heehaata waa fagaate jedhan. هيهات. Fagaate jedhan. Fagaate. لما توعدون. Wanni isin baallama godhamtan. Itti fakkeessa kunoo akkasitti. Warri sun eessa jiraadha? Argate waan ofii. Naam. إن هو إن هي. Maa hiya jiruu waa hin taane jedhan. Mal hayaatu jiruu waa hin taane. إلا حياتنا الدنيا. Jiruu duniyaa teenna tana malee. Wanni biraan jirtu jedhan. Mal hayaatu. Inni hiya mal hayaatu jiruun hin taane. Jiruu duniyaa tana malee. Ma mal ma duniyaa jechuun ma duniyaa duniyaa waan taane jiruun tun. نموت. Inuma duunaa. ونحيا. Ilmaan mateenna jiraata jechuudha. Ni duuna ni jiraannaan tuni ni duuna yoo isaan du'an maaltu hafa? ونحيا. Ni jiraanna jechuun ilmaan mateenna ta haftu sanneen malee nukaa tokkunnee jedhan. Namuutu wana hayaa yoo jedhan silaa duunee jiraanna jechuun silaa jiraatu sanii amanan fakkaataa osoo hin taane ilmaan mateenna jiraata malee hortema nurraa hafte jiraata malee nu inuma duunaa jedhan. وما نحن. Nuti waa hin taane. بمبعوثين. Ka kaafamnu hin taane jedhan. Kaafama oduu dhugoomsee silaa Rabbitti hin kafaru namni. Silaa waa haraamaa irraallee ni fagaata. No, wal qabata malee. Double double dha. Ni ta'e. Maal qabbanaaf jalaa jal'iftanii? Eh? Eeguma Nuuraddiin hin dhufte beektanii dubbiin jabaatte. Ija keessa isin laalaa raam innillee. Lachuutu kanuma qoomni jeeba. Kanuma qoomni jecha irra deddeebi'ee. Akka irra deddeebi'ee Aya. Iya. Jiruun duniyaa waan taane jiruun waan taane mal hayaat in hiya jiruun waan taane illa hayaata dunya jiruu duniyaa tana malee. Naam. إن هو إلا رجل. ما هو إلا رجل ما هو إني waa hin taane jedhan إلا رجل gurbaa malee. افترى. افترى ka kijiba uume. على الله. Rabbi irratti ufi alallahi jedhan ilaali. Dubbii akka itti wal gurbaa kijiba uumee Allaha irratti jedhan. Ada Allaha ni beekan jechuudha. على الله كذبا. Kijiba gurbaa uume malee Rabbi Allaha irra kijiba. Kun gurbama Allaha irra kijiba uumee mi jedhan. Rabbi waa isaan erganne Allaha. Naam. وما نحن له. Akkuma warra duraa waluma fakkaatu وما نحن nuti waa hin taane له isaa kanaafi. Naam. بمؤمنين. Nuti kan itti amannu hin taane isa jalan deemnu qaalii isaan goonu jedhan. Ergamaa san. Ergamaa amma gurbaa jedhan kana warra gugurdaa jedha. Naam. قال. قال ni jedhe. قال رب انصرني. Inni illee nabi Nuuhi maal jedhe? Waluma qabata akkuma. Wal fakkaataa. Akkuma nabi Nuuhi kunillee qaala rabbi nsurni, yaa rabbi naa tumsi jedhe. Uddeellaa yoo walitti dhaabate waluma fakkaata jechuudha bakka hedduutti. Waluma fakkaataa. Naam. Nabi Nuuhi illee maal jedhe? Qaala rabbi nsurni, yaa rabbi na bimaa Bimaa kazzabuun. Sababa na kajibsiisaniif. Qaala ammaa. Qaala ni jedhe. Ammaa qaliilin. Wama xiqqoo jedhe rabbiin. Ammaa qaliilin, wama xiqqoo. Layusbihunna. Wama xiqqoo eege layusbihunna, ni ta'anii isaanu jedhe rabbiin. Ni ta'anii jedhe. Maal ta'an eegate yeroo xiqqoon booda? Naadimiin. Sheenawoo ta'anii jedhe. Warri hin kafarre yeruma gabaabduu booda azaabni itti dhufee jennaan sheenanii beekan. Ni sheenahanii jedhe. Naam. فأخذتهم. Fa'akadhatihum, isaan qabdee jedhe. Warra isaan ambiyoota erga walitti isaan qabdee jedhe. الصيحة. Iyyansi dhumaati isaan qabe. Iyyansuma takkaan dhumaatiin isaan qabdee jedha rabbiin. Yeruma takka maleekaa itti iyyee lafarraa dhuman. بالحق. Dhugamaan. Dhugumaan isaan qabde iyyansi dhumaatiin ni dhuman. Naam. فجعلناهم. فجعلناهم، isaan goone jaa rabbiin. غثاء. Dhumoo hoomacha isaan goone jedhe. Ummatuma qara nama fakkaatu kaan akka hoomachaa godhe rabbiin, dhumoo. فبعدا. Fageessiinsa rabbiin haa fageessu. للقوم الظالمين. Ummata kaafirtoota. Abbaa anis maqantu naqaabirtu. ثم أنشأنا. ثم eeganaa inshaanaa ni uumnee jaa rabbi. ثم أنشأنا. Ni argamsiifne, ni uumne yaa rabbiin eeganaa. من بعدهم. Eega isaaniiti. قرونا آخرين. Qarnoowwan, jaarroowwan biraallee ni argamsiifne, akkasuma argamsiisaa deema rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa.